Yani harka fuunee irra deebi'uudhaan jennaan gaxumuraatti nufaana tura miidiyaaleen biyya keessaa fi biyya alaa dhimmoota Muktaar Tarreessitee kanaan maal jedhanii maal kaasan kan jedhu kan kaafnu ta'a jalqabarratti waa'ee hoomaa awwaannisaati kan kaafnu. Hoomaan awwaannisaa kun awwaannisa gammoojjiiti. Peninsulaa Arabiyaa irraa ka'ee qarree galaana Arabiyaan keessumattuu biyya Yaman irraa ka'ee gara Afrikaatti fulla'uudhaan Somaaliilaandiin erga ga'een booda achitti erga waloree gara Itoophiyaattis fulla'ee rakkoo rakkabsiisaa jiraachuu isaati miidiyaaleen kan kaasanii. Rakkoon wareerri awwaannisa gammoojjii kaasaatiin jiru kana qolachuudhaa fi ministeerri qonnaa hojii addaa xiyyeeffannoo itti kennee hojjechaa jiraachuu isaatis beeksisuu isaa miidiyaaleen biyya keessaa fi biyya alaa kan gabaasan yommuu ta'u akkaataan miidiyaaleen kun ittiin gaggabaasan itti aansineetiin kan laallu ta'a Muktaare. Egaa akkuma jettee sodaa guddaa uumee jira yeroon isaa yeroo midhaan itti gahee jiru baay'inaan barana lafa hektaara gara miliyoona 13 fi 800 caalu irratti midhaan qotamee hin jira. Seenaa keessatti biyya kana keessatti lafa haganaa irratti midhaan qotamee hin beeku waggaa tokko keessa inni kun guddaadha kan barana torban darbes gabaafnee hojiiwwan gurguddoo mootummaan hojjetee wal qabsiifnee jechaadha. Midhaan kun irra jireessi isaa gahee midhaan walitti qabamuu eegalee jiru. Egaa midhaan kanarra bakka hedduutti miidhaa geessisee jira. Sodaa guddatu uumee jira. Ibsi ministeerri qonnaa miidiyaalee garaagaraatiif tibba kana kenne akka argisiisutti naannoo Tigraay, naannoo Amaaraa, naannoo Affaar, naannoo Sumaalee, naannoo Oromiyaa, bulchiinsa magaalaa Direedawaa naannoo sanitti jechaadha. Weerarri kun gahee midhaan irraan akkasumas bosona irraan akkasumas marga loon dheedurraan miidhaa geessuu isaa ibsi kun bal'inaan kaasee jira. Hojiin ittisaallee hojjetamaa jira garuu sodaan isaa ammas soda mahammaataa ta'e itti fufee jira jedha ibsi kun gaazexaan riippoortar irraa ka'anii ilaale jechaadha Muusaa. Eeyyan miidiyaaleen biyya keessaa keessumattuu miidiyaaleen pireesiin miidiyaaleen maxxansaa jechuudhaan bal'inaan kan gabaasan yommuu ta'u achiin dura garuu eessaa ka'e waan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Qilleensi mijataan qarqara galaana biyya Yemenitti argamutti oo'ichi isaa xiqqoo waan walhormaata awwaannisaatiif tolu waan ta'eef hoomaan awwaannisaa kun achitti gara dhaloota sadiitiif walhoruu danda'u isaati. Miidiyaaleen adda addaa kan gabaasan keessumattuu dhaabbanni nyaata addunyaa gama weebsaayitii isaatiin odeeffannoon gadhiise kan hubachiisu isa kana yommuu ta'u. Erga Yemenitti walhoreen booda hanga marsaa sadiitiif dhaloota sadiitiif jira odeeffannoon an dubbise Muktaari. Erga Yemenitti walhoreetiin booda achitti gurmuu jabeeffatee galaana Hindiyaatiif akkasumas galoo galaana qarree Yemeniitiin gara Afrikaatti as ce'ee dachee Somaaliilaandii irratti babal'atee daangaa Itoophiyaatti ce'uudhaan Affaariin seenee jalqabarratti ragaaleen akka hubachiisanitti. Achittis erga man'eeffateen walhoreen booda jechaadha rakkoo amma dhaqqabsiisaatiin jiru kanaaf geessuu dandeetiin jira. Dhimma kanarratti miidiyaalee hedduu kan gabaasanii sadarkaa lammaffaatiin erga Yemenitti ka'een booda Somaaliilaanditti ce'ee miidhaan dhaqqabsiisaatiin jiru as Afrikaa qofatti kan dhaabbatu sun taane ragaaleen dhaabbilee dhimmi ilaallaturraa argaman akka hubachiisanitti. Hanga Hindiittis ce'uu akka danda'u odeeffannoo jirutu kaasa. Waan hundaafuu hoomaan awwaannisaa kun naannolee Itoophiyaa akkuma amma duratti tarreessite Affaar, Oromiyaa, Tigraay fi naannoo Amaaraa bulchiinsa Direedawaatis dabalatee jechaadha. Rakkoo guddaa dhaqqabsiisaatiin jira. Kana gama mootummaatiin xiyyeeffannoon guddaan kennameetiin hoomaa awwaannisa gammoojjii kana oomishaaf oomishtummaa bara kana lafa baay'ee irratti lafa bal'aa irratti oomishaan uffifame kana akka hin galaafannee fi rakkoo beelaatis akka hin dhaqqabsiifnee fi gama mootummaatiin xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaatiin jira. Inumaayyuu odeeffannoon ministeera qonnaa irraa argadhe akka hubachiisutti ragaaleen miidiyaaleen gabaasan kan ifoomsu lafa hektaara miliyoona 13,800 atamma kaafte kana keessa hamma ammaatti gara dhibbantaa afurii kan ta'u hoomaa awwaannisaa kanaan rakkoon irra kan dhaqqabe ta'uu isaati. Awwaannisni gammoojjii kun kan mancaase ta'uu isaatis
odeeffannoon ministeera qonnaa irraa argame wabeeffachuudhaan miidiyaaleen gabaasan kan jiru ta'uu isaati kaa Muktaari. Tole akkuma kaafte sodaa ol aanaa uumaa jira dhimmi kun dhimma guddaadha waan bakka tokkotti dhaabatu miti. Faa'oon amma akka gabaasetti weebsaayitii isaa irratti amma gara bahaa kanarraa akkana gara naannoo Amaaraa gara naannoo Oromiyaatti deemaa jira. Yoo hojiin to'annaa cimaa hojjetamee akka dhaabatu yoo hin taasifamne yeroo itti aanu keessatti kutaalee Oromiyaa hafan kutaalee biyyattii kan gara lixaas kan gara kibbaas bal'inaan itti babal'achuu akka danda'u akkasumas gara Keeniyaa illee ce'uu akka danda'u Eertiraa illee irra jireessaa waliin ga'uu akka danda'u haga Suudaan illee deemuu akka danda'u akeekaa uumama isaatitti hawaasni kun bakka tokko irraa fagoollee deemuu danda'a. Guyyaa tokko keessatti yoo xiqqaate aga kiiloomeetirii 130 deemuu hin danda'a. Haala mijataa yoo argate kanaa olillee deemuu danda'a. Amma seenammaan akka agarsiisutti galaana diimaa kana dura jechaadha. Amma gara bahaa kanaan dhiphoodhaallee galaanichi achi oliin galaana diimaa qaxxaamuree kiiloomeetirii 100 jechuudha balali'een gara Afrikaa as ce'aa akka ture bara 1954 Afrikaa kaabaatii ka'ee haga Ingilizii akka deeme jechaadha kiiloomeetirii 1000 lafa lakkaa'amu qaxxaamuree deeme naannoo san miidhaa geessisu. Akkasumas bara 1988 Afrikaa lixaarraa haga naannoo Ameerikaa naannoo Kaaribiyaan gara kiiloomeetirii 5,000 ka ta'u jechaadha balali'ee guyyaa 10 ol balali'ee deemuudhaan miidhaa olaanaa geessisu isaa kana laallee jennu amma naannoon kun inni deemsi isaa kun wal qabataadha. Kan naannoo amma lafa gammoojjii reef kaafte kun biyyoota 30 olii lafa iskuweer kiiloomeetirii miiliyoona 6 yeroo baay'ee deebi'aa ka miidhu waan ta'eef sadarkaan miidhaan ittiin ga'uu danda'u bal'aadha. Hojiin ittisaa kun yoo cimee ittiin fufne waan jedhu kaasan jechaadha miidiyaaleen garaagaraa ka kaasaa jiran. Eeyyani miidiyaaleen akka kaasanitti amma keessumattuu hordoftoonni qophii kana hordofaatiin jirani akka odeeffannoo argataniif jecha duuba wanta kanneenis kaasuun barbaachisaadha. Bardeen gaddaatis ka'ee ture yaadatta taanaan Itoophiyaa bakka adda addaatti horeeree ture. Adaamaa dhaabbanni raadiyoo fi televezyiinii Oromiyaa keessatti argamus irra garmaamaatiin ture samiirra hoomaan awwaannisaa kun akkuma feeteedhaani qubatee halkan takka buleessas gara biraatti qajeeluu isaati kan yaadannu. Tariitii kabadheen gaddaa san dabalatee jechuudha gara baatilee 10 darban keessatti sani naannolee lamaa fi bulchiinsa magaalaa tokkoo taate malee naannolee hedduu irratti to'atamuu isaatiin odeeffannoon jiru kan hubachiisu. Ragaaleen kanneen biroo kan hubachiisan wareera badheen gaddaa saniini hanga ammaatti kan jiru walitti cuunfamee kan jiru jechaadha. Lafa gara heektaara 200,000 olii ta'uu irratti oomisha jiru kan barbadeessee achumaan kan to'atame ta'uu isaati. Ragaaleen kan ibsani. Tariitii kun maal hubachiisa? Haala mijaa'aa fi qilleensa ho'aa isaa fi tolu yoo argate babadhachaatiin fageenya duratti kaafteerta seenaa duubootis babadhachaatiin rakkoo guddaa geessuu akka danda'uu fi fageenyas deemuu kan danda'u. Akka ragaaleen tokko ibsanitti waggootii 60 darban keessatti rakkoon amma as deemaatiin jiru hoomaa awwaannisa gammoojjii kanaan jechaadha wareera isaatiin waggootiiwwan 60 darban keessatti rakkoo mudatee hin beeknetu mudachuu danda'aniitis of eeggannoo cimaa qaamoleen dhimmi ilaalatu kan kennanis jiru miidiyaaleen kanneen kan gabaasanis jiru kanneen qofxiisu hin ta'in keessumattuu kan badheen gaddaasan jechaadha. Kan badheen gaddaasanii fi kan baranaa gamtokkee tokkos dabalatee hoomaa gara 12tu uumame Itoophiyaa keessatti. Hoomaan awwaannisaa kun tuutaan deema walitti tuuchee akkuma simbir fulbaanaa sani wal faana yaa balali'aa samiirra jechaadha akkuma barbaadetti fandalalaa. Hoomaa awwaannisa gammoojjii 12 saniin keessaa badheen gaddaatti sochii fi duula cimaa uummanni taasiseeni gara hoomaa 5 to'achuu fi barbadeessuun danda'amuu isaati. Dhabamsiisuun danda'amuu isaati. Amma marsaa lammaffaatiif balaa golbobsee as qajeelaatiin jira malee. Torbatu hafee kan duraanii keessaa jechaadha. Dabalataan kun hoo dhufee mootummaan isa akka badheen gaddaatii miti. Barana xiyyeeffannaa guddaa itti kenneera. Xiyyaarota hedduu ta'an jechaadha. Afrikaa kibbaa irraa bifa kiraatiin fidee keemikaala akka biifan taasisaatiin jira. Bara dheengaddaa OBN bal'inaan gabaasaa ture. Akkanuma gara bahaa kanarraa ol deeme kan bara dheengaddaallee naannolee takka dhaqqabeen beekne. Kana dura naannoo gammoojjii jirutti baay'inaan wal hormaataafis ka isaa tolu waan ta'eef naannoo sanitti qunnamaa bara dheengaddaa naannolee baddaa naannoowwan tulluuwwan gurguddaa
hunda gahee miidhaa geessaa turee jira. Garuu gaarummaan isaa maal inni akkuma OBN gabaasaa ture bara dhengaddaa irra jireessi isaa kaka'ee yeroo midhaan itti galle waan ta'eef midhaan muraasaa fi waan gara biraa waan magariisaa hundaa hin dhiisu waan argate baballeessee jira. Garuu sadarkaan isaa akka ammaa kana sadarkaa guddaa miti jechuun hin danda'ama. Inni baranaa kuniin ulfaataadha. Ibsa ministeerri qonnaa obbo Umar Hussein miidiyaaleef kennaniin akka jedhanitti hojii ittisaa cimee itti fufuutu irra jiraataa jedhan. Xayyaara akka amma jette xayyaarri biyya alaatii galee hojiin biifuu hojjetamaa jira. Kun qofa ga'aa miti jedhani. Xayyaaraanii lafa bal'aa kana guutuu iddoowwan teessumni lafaa rakkisutti xayyaararra miidhaan ga'uu danda'a. Kanaaf hojiin kun qofa amansiisaa miti. Namni kana qofa eeguun qabu mala aadaa garaagaraa fayyadamee sagalee garaagaraa sagalee didaa wantichi sagalee garaagaraa yoo dhageessaniif naga dhukaasaa fa'a naannoo tokkotti amma naannoo Tigraay fa'a itti dhukaasaa turan naannoo Amaaraallee itti dhukaasaa turanii itti aarsuun jira. Meeshaalee garaagaraa sagalee dhageessisu kanneen rukutanii kanaan ari'uun jira. Kanaan mala kanaan uummanni itti duulaanii qolachuun akka danda'amu asirratti wanti bakaafte keessaa muraasatti dabaluudhaa fi kabardheen gaddaa keessaa ajaa'iba kan ta'u hoomaan awwaanisaa kun fandalalee dachee Itoophiyaa godinaalee hunda naannolee hunda waliin ga'ee bakka tokko dogongoreetti ne fakkaata ichumaa fi carallaa aduu kana argee garasumaa hoo deemu bakka qorri hamaan jiru tullubbee adda addaa faattis qajeelee yeroo roobaa fi duumessitti bu'ee achumatti lip jedhee badeetu jira osoo namni illee tuqini tulluu fi tullubbeewwan akka godina Arsiifaa keessatti argaman naannoo Collee kanneen fa'aa keessatti kan argaman qarcabbiin jechuun qorri hamaan itti dhufeennaan haalli itti bades jiraachuu isaati ragaaleen kan ibsani. Waa hundaafuu mootummaan xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaatiin jira kan jiran ministeerri qonnaa obbo Umar Hussein mootummaan dhimma kanaaf xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa jiraachuu isaa erga ibsaniin booda duulli kun cimee itti fufuusaa qabu kan ibsan waltajjii baa Itoophiyaatti awwaanisa gammoojjii kana qolachuudhaaf magaalaa Direedawaatti taa'ameetu jira. Achirattis argamanii dhaamsa ciccimoo dabarsaniitiin jiru. Waltajjii kanarratti naannoo Sumaaleerraa Affaar akkasumas godinaalee Harargee Bahaa fi Harargee Lixaarraa akkasumas bulchiinsa Direedawaa dabalatee qaamotiin dhimmi ilaallatu hirmaataniitiin jiru. Akkamitti qolannaa maal gochuu qabna kan jiru mala aadaatiin rophilaa qoftiidhaan dhukaasatti banuu qoftiidhaan dhukaasatti ban ta'u kan rasaasaan awwaanisa kana mara ajjeesuudhaaf miti yookaan galaafachuudhaaf miti hordoftoonni qophii kana akka hubachuu qabanitti namni wantichi sagalee hin jaalatu itti banqifattee iyyites bararraaqee fa'aachi ka'uu danda'a itti waa hafarsitasi itti waa aarsasi bakka tokkoof qacceen jirti miti kan yeroo gannaa ijoolleen tikseen qabatteetiin akka dhukaasaatti dhukaaftu sagalee akkasii hin jaalatu. Amma inni gargariin kanaan addaatti wal gochaatiin jira kanaan wal baraatiin jira waan ta'eef hojiin keemikaala biifuu kun bifa ammayyaatiin itti deemuun barbaachisaa ta'uu isaati ministeerri qonnaa irratti xiyyeeffateetiin kan hojjetaatiin jiru. Asirratti jiddugalli qolannoo fi to'annoo hoomaa awwaannisaa baa Afrikaa tokko jira. Maqamaaf kan jiru tokko meeshaalee hin qabu, rophilaalee hin qabu, Itoophiyaan illee hin qabdu dhimma kanarratti kireeffattee fidaatiin jirti. Maaliif kan jiru asirrattis ilaaluun barbaachisaadha. Biyyoonni eegaad irra deddeebi'oontu kun hin haphata malee darbee makakkaa hin to'atan malee hin kakkaa. Keeniyaallee rakkoo guddaa geessaatiin tureera badheen gaddaa jechaadha. Itoophiyaa irratti kan garmaamaatiin jiru badheen gaddaa Itoophiyaa irratti miidhaa hamaa hin geessifne. Barana garuu balaa guddatu sodaatamaatiin jira. Keeniyaa irratti badheen gaddaa dhiibbaa guddaa geesse. Kanaaf eegaadiin jala biyyoonni jiran miseensonni eegaadii jiddugala to'annoo fi qolannoo hoomaa awwaannisaa kanaan gurmeessuun dadhabuu isaaniis kana faana kaasuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf heelikooptara yookaan rophilaa xiyyaara keemikaala awwaannisa galaafachuu danda'u ajjeesuu danda'u tokko bituudhaaf doolarii miliyoona 2tu barbaachisa. Doolarii miliyoona 2 jechuun guddaadha. Rophilaan takkattiin yookaan heelikooptarri takkattiin yeroo tokkotti lafa gara hektaara 1,000 biifuu danda'a keemikaala jechaadha. Rophilaan tokko yookaan heelikooptarri tokko yeroo 5 deddeebi'ee dachee badhaa irratti gara lafa hektaara 5,000 irratti biifuu akka danda'udha ragaaleen kan hubachiisanii. Rophilaa kan argachuudhaafis qabaachuudhaafis gatiin isaa baay'ee ulfaataadha. Yoo ta'es Itoophiyaan wayitii ammaa kanatti keessumattuu oomishaa fi oomishtummaa dabaluudhaaf bifa ammayyaatiin qorannoo adda addaa gaggeessaatiin jirti. Dhaabbata kana to'achuu danda'u jechaadha. Gurmeessuun barbaachisaa akka ta'edha. Qaamotiin tokko kan hubachiisan miidiyaalee adda addaa irratti kan kaasaatiin jiran weebsaayitii adda addaa irraa kan dubbise. Kun maaliif barbaachisaa? Piroojektota gurguddaadhaan xiyyeeffannoon akkuma kenname
rophilaa mataa ofii dandees qabaachuun heelikooptara mataa ofii dandees qabaachuun rakkoon akkanaa yoo mudate hatattamaan inumaayyuu ministeerri qonnaa obbo Umar Hussein maal jedhan sitti fakkaate usuu rophilaan hatattamaan biyya keessa jiraatee dhaabbanni akkanaa usuu qabaanneetiin su aksasiin gaan jiraate rophilaan heelikooptariin akkanaa usuu jiraataniiti hanga maatti balaa dhaqqabsiise kana usuu dhaqqabsiisin to'achuun akka danda'amuudha kan kaasan. Deetaan ministeera qonnaatis Dr. Mandafroo Nugusee kan kaasan dhimmootuma kana jechaadha kaa Muktaar. Tole egaa amma miidhaa geessisee yoo fudhanne keessattuu naannoo Amaaraatti miidhaa guddaa geessiseera naannoo Amaaraa gara bahaa kanatti jechaadha. Faana Broadcasting Corporation akka gabaasetti qonnaan bultoota 47,000 ol ta'antu miidhamanii jiru. Midhaan lafa hektaara 100,000 siiqu irra turellee miidhaan akka irra gahee wanti kaasee jira. Godinaalee 4 keessatti miidhaan kun gahee jira. Aanaalee 18 gandoota 136 irratti miidhaan gahee jira. Oromiyaallee godinaaleen bahaa kunniin Harargee lamaan keessatti haga ammaa mul'atee jira. Amma dubbiin guddaan laallamuu irra jiraatu tokko miidiyaanii xiyyeeffannaa miidiyaalee elektirooniksiitiin gabaafamaa tureera tibba kana ajandaa guddaadha miidiyaalee biyya keessaa irratti. Wanti kun bara dheengaddaa wanti mul'ate jira. Achi booda achumaan waan dagatame jechuun hin danda'ama. Wantichi bakka adhawaa as gahee as bule kallee buusee bulaa boru lafti bari'ee yoo qilleensi ka'ee gara biraatti godaanaa kalleen sun asitti hafaa ture guyyaa 24 haga guyyaa 95tti lafaa ka'ee balali'uu danda'a jechaadha akkuma haala mijataa argatetti. Kanaaf kanneen adda baasanii hordofanii achitti dhabamsiisutu barbaachisa. Miidiyaan illee gatee jira ergasii bara dheengaddaa gabaafamaa ture bakka inni itti silaa wal horuu danda'u. Bakka inni silaa jiraachuu danda'u hordofee miidiyaan illee gabaasutu irra jiraataa mootummaan illee waan kana hordofee tarkaanfiiwwan amma jette keessattuu ka xayyaaraan tarkaanfiiwwan fudhataman kanneen uduu akkasiin lafa jala wanti akkasii fudhatamaa jiraatee qonnaan bulaas dursanii uduu beeksisanii waan hedduu godhuun hin danda'ama. Haa ta'u ammallee lafti ganamuma miidhaan guddaan gahee hin jiru garuu amma hojii guddaa barbaachisa. Akka amma naannoo Amaaraa irraa gabaafamaa jirutti hoomaa guddatu gara Affaarii irraa garan ol deemaa jira jedhanii yeroo tokko miliyoona 40 ga miliyoona 50 wal duukaa socho'a. Egaa kanneen birmannaan guddaa yoo hin godhanne fa'aa'uunillee biyya kana keessatti rakkoon beelaallee dhufuu danda'a waan jedhu kaasaa jira jechaadha Muusaa. Irmaayyoo odeeffannoon ministeera qonnaa irraa argame akka hubachiisutti Itoophiyaan wayitii ammaa kanatti dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa dhimma ilaallatu hedduu wajjin hojjechaa jiraachuu fi akkasumas dhaabbata nyaata addunyaa sagantaa dhaabbata nyaata addunyaattis ta'ee dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalatti dhaabbilee jiran faana dhimma kanaaf xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jiraachuu isaati ragaan achi argame kan hubachiisu. Atama miidiyaalee tamsaasaa hanga tokko uwwisa kennanii fi xiyyeeffannoo kennanii fi jette malee miidiyaaleen biyya keessaa kan maxxansaas haa ta'u kan tamsaasaa xiyyeeffannaa ga'aa kennamuu qabu waan kennanii hin fakkaatu. Dhimmi kun fuulduraafis xiyyeeffannoo guddaa barbaachisa jechaadha. Yeroo adda addaatti irra deddeebi'anii oduudhaanis ta'ee qophiiwwan adda addaatiin hubannoo hawaasaa cimsuu ta'ee hanga xiyyaarri dhufutti mala aadaatiin bifa gurmaa'een bifa gamtaa'een akkamitti hoomaa awwaanisa gammoojjii kana osoo balaa guddaan dhaqqabsiisin to'achuun danda'ama kan jedhu kanarratti miidiyaaleen xiyyeeffatanii hojjechuu qabu. Miidiyaaleen maxxansaa kanatti kaaftee yeroo baay'ee ajandaa biyya keessaa irratti xiyyeeffatanii wannan godhan fuullee fuuldura isaanii irratti oduma gaggabaabduu yookaan hadrama siyaasaa tibba tokko qabbanaa'u isima maxxansanii bira darbu malee miidiyaalee elektirooniksii yookaan tamsaasaallee taate hadrama kanniniif xiyyeeffannoo kennan malee dhimmoota jiruu fi jireenya hawaasaa faana kan wal qabate akka amma balaa awwaanisni gammoojjii dhaqqabsiisuu danda'u kana qolachuu irratti hubannoo dhalootaa hubannoo hawaasaa cimsuun barbaachisa kan jedhu yeroo tokko hojjetamee yeroo hadraan qofa yeroo kan dagatamu sun taane akka tamma kaaftetti kan buuphaa yookaan kallee buusee bakka tokkotti yoo deeme kalleen sun achiin dhalattee rakkoo guddaa dhaqqabsiisuu dandeetti kan jedhu keessumattuu mala ittisaa fa'aa irratti wantichi yeroo obboroo fa'aa ittisuun akka danda'amu bakka inni qubatee jirutti osoo lafti hin ka'u qorra sodaata wantichi ligidii sodaata akka malee sodaata yeroo ligidii halkan fa'aa jechuudha yeroo amma halkan ibsaadhaanis gargaaramtee baatiriin gargaaramtee gara obborootis irratti xiyyeeffattee bifa duulaatiin yoo deemte achumatti haxum gochuu illee hin dandeetta achumatti. Haga sa'a afurii naannoo bulee. Haga sa'aatii afuritti to'achuun dandama ittisuun dandama kan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Keessumattuu kan hoomaa awwaannisaa kun gam tokkoon hojii gurguddaa hojjetamaa ta'ee jiran
oomishaaf oomishtummaa bifa ammayyaa ta'een bifa oomisha hedduu dabaluu danda'uun lafa badhaa duratti kaafte kan irratti oomisha amma jiru kanniin galee yoo namni gootaratti galfate yoo faayidaa uummataatiif oole afaan guutuudhaan dubbatama malee maasatti hafuu danda'a. Wantichi waan magariisa arginaan irraachi hin goru. Haxum godhanya. Wanti nama dhibu immoo arama bakka adda addaatti gammoojjii keessa deeme kan hin xireeffatanatti fakkaata bira darba hin tuqu osoo arama san waan nyaatu ta'eetti gara gammoojjiitti otu qajeelee isaa namarraa kaase hin jettu. Kanaafaa maaliif kan jedhu kun akka waan summii wayiiti waan namaaf faayidaa kennu irratti xiyyeeffata. Asin dura Itoophiyaatti wanta akkanaa kunniin babadhateetiin hin beeku. Baddaa fa'aatti badda daree fa'aatti akkanatti babadhatee rakkoo hamaa geesseetiin hin beeku. Fuulduraafis taanaan xiyyeeffannoo guddaadhaan dhimmi kun hojjetamuu baannaan rakkoo dhaqqabsuu danda'a jechuun danda'ama kaa Muktaar. Tole egaa hoomaan hawaannisa naannoo addunyaa keessaa bakki inni itti mudachuu danda'u keessattuu inni gammoojjii kun jechaadha naannoo Afrikaatii fi jiddugala bahaa naannoo amma nu jirru kana ragaaleen akka argisiisanitti biyyoonni gara 30 ta'an akkuma reef kaafne balaa kanaaf saaxilamaa kana beekanii yeroo hunda lafa jara laalaa adda baafataa deemuun gaarii seenaa keessatti illee waan tureera jedhama waa'een hawaannisaa ragaaleen akka argisiisanitti bara qaroomina Ijiptii duriitii kaasee akka ture yeroo garaagaraatitti miidhaa olaanaa geessisaa akka ture keessattuu bara malli ammayyaa akka ammaree kaasaa irra kun hin babal'annetti midhaan lafarraa akka jiruuf fixee barri itti namni beela guddaaf saaxilamee rakkoon guddaan itti ga'e hedduutu jira. Kanaaf kunin qorumsa guddaa waan ta'eef kana duukaa bu'anii lafa jala cimanii itti deemuun barbaachisaadha guma jedhu kaasuuf Muusaa. Eekaa xiyyaarota qofa sun taane ministeerri qonnaa konkolaattota hedduus bobbaaseetiin jira doqqeen sun hafin jechaadha. Xiyyaarota dabalataanis jechuudha hanga odeeffannoo kana qindeessinee sona miidiyaatiif istiidiyoo seenetti dabalataan kan eeggamaa jiran ta'uu isaatis xiyyaaronni Itoophiyaan kireeffatte hoomaa hawaannisaa kana maqsuudhaaf kan eeggamaa jiran ta'uu isaatis ministeerri qonnaa haalatti kaasettu jira jechaadha. Waa hundaafuu rakkoon kun hundeerraa akka maqfamu gochuu irratti biyya tokkotti ulfaachuu danda'a. Rakkoon kun biyyoota ollaattis yoo maquu baate yookaan yoo baduu baate deddeebi'eetumaan dhufa jechaadha. Amma dhaabbanni IGAD jira jechaadha kan miseensota Baafrikaa kanneen of keessatti qabateetiin jiru. Jiddugalli to'annoo fi qolannoo hoomaa hawaannisa gammoojjii IGADiin jalatti argamu maqaa qofaan waajjiruma banatee ka taa'e tokko hirriba irraa dammaqsuunis barbaachisaadha. Biyyootiin kunniin akka dammaqan gochuudhaaf Itoophiyaan xiyyeeffattee osoo hojjetteeti faayidaa guddaa argamsiisa jechaadha. Maaliidhaaf hojjette gam tokkoon biyyoota akka Itoophiyaan reef guddachaa jiran keessatti heelikooptara tokkoof heelikooptara 10 illee obittee gara doolarii miiliyoona 20 olitti barbaachisa jechaadha. Pirojektoottiin asitti hiyyummaa hidhisuudhaaf jiran jiru. Bu'uuraaleen misoomaa hedduun jiru. Kanneen iftee yeroo tokkotti kanneen bituudhaaf biyya tokkotti ulfaachuu danda'a. Biyyootiin baha Afrikaa ollaa Itoophiyaa ta'an Jibuutii dabalateen, Eertiraas dabalatee, Somaaliyaa, Keeniyaa dabalatee, Suudaanis dabalatee jechaadha. Osoo xiyyeeffatanii dhaabbata IGAD jala kan argamu jiddugala to'annoo fi qolannoo hoomaa hawaannisa gammoojjii kan osoo cimsaniiti waliif gurmuu ta'uu danda'u. Rakkoo uumamuu danda'uu fi balaa hoomaa hawaannisaa faana wal qabate oomishaa fi oomishtummaa dhidhisuudhaaf barbadeessuu faana wal qabatus dhidhisuun yookaan hambisuunis hin danda'ama jechaadha. Kanaaf Itoophiyaan kana keessatti ga'ee guddaa taphachuu qabdi jedhaniitiin yaaduun barbaachisaa ta'uu isaati. Keessumattuu kan miidiyaaleen biyya keessaa dhimma hoomaa hawaannisaa kana irratti xiyyeeffatanii gabaasanii gaazexaan afaan Oromootiin torbaan maxxanfamu barii isaan gaazexaan jedhamu kan turedha waggaa hedduu kan lakkoofsiseera. Fuullee fuulduree isaa irratti wanta maxxansetu jira. Kun waan gaariidha. Miidiyaaleen maxxansaa kanneen birootis dhimmoota kana irratti xiyyeeffachuu qabanii mala ittisaa fi to'annoo aadaas dabalatee xiyyaaraanis qaammaan gammaatti kaasaatiin turre kana sonaatiin turre kana bal'inaan alatti gabaasetu jira gaazexaan bariisaadha jechaadha. Akkasumas gaazexaan afaan Ingiliffaatiin maxxanfameetiin bahu The Daily Monitor jedhamus dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennee gara gadiitiinis yoo taate xiyyeeffannoo kennee alatti maxxansetu jira. Rakkoo hoomaa hawaannisaa kana qolachuudhaaf mootummaan ammas xiyyeeffannoo kennee hojjechuu akka qabuu fi rakkoo uummata irra ga'uu danda'u beelas dhufuu danda'u gamanuma hambisuudhaaf
amma duulaan xiyyeeffannoo addaatiin hojjechuun barbaachisaa akka ta'e miidiyaaleen gabaasan kunniin jiru jechaadha kaa Muktaar. Tole miidiyaalee gara biraa gabaasan keessaa inni tokko gaazexaa riippoortarii afaan Amaaraatiin kan maxxanfamu innis baasee jira. Fuula keessaa isaa irratti ji'a fulbaanaa kaasee gara bahaa kanarraa bal'inaan hoomaan hawaasni isaa gara biyyaa seenaa jiraachuu kun ammoo qonna biyyattiitiif sodaa ol aanaa uumuu isaa kaasee jira. Dhimma kana mee asumarratti golomnee gara dhimma keenya isa lammaffaatti ceenaa. Tibba kana keessumattuu miidiyaaleen idil addunyaa bal'inaan dhimmoota gurguddoo xiyyeeffatan keessaa waa'ee badhaasa Noobeeliiti. Badhaasni Noobeelii kun gara waggaa 120 jala siqeetiin jira erga eegalame jechuudha. Waggoota 119 darban keessatti dhaabbanni teessoo isaa Noorwee fi Siwiidiniin godhate kuni erga badhaasuu eegalee namooti baay'ee isaanii badhaasuu danda'eetiin jira jedha. Odeeffannoowwan miidiyaalee akka BBC, Al Jazeera, CNN akkasumas France 24 fi kanneen birootis bal'inaan dhimmi xiyyeeffannoo guddaa itti kennanii tibba kana gabaasaatiin turan waa'ee badhaasa Noobeelii kana. Waggootiiwwan 119 darban keessatti dhaabbanni badhaasa Noobeelii addunyaa kun yeroo 603 ta'anii fi namoota badhaaseetiin jira jechuudha. Kana keessaa waliigalatti gara namoota 962 badhaasuu isaati ragaaleen an dubbise kan hubachiisanii yeroo lama namootiin badhaafamanis jiru jechaadha. Kanaan walitti dabalatee yommuu ilaalamu namootiin lakkoofsa isaanii hedduu hin dabala jedhameetiin kan eegamu ta'uu isaati ragaaleen an dubbise kan kaasanii. Bara kana keessa nama dhuunfaati miti keessumattuu badhaasa Noobeelii keessaatti booddeerra bal'inaan miidiyaalee dubbiftee fi eerumsa godhattee kaasuu dandeetta. Tokkoon tokko eenyutu badhaafame akaakuun gulantaa eenyutu badhaafame kan jedhu taasistee inni kaaftaa. Bara kana keessumattuu badhaasa Noobeelii keessaa inni guddaan xiyyeeffannoo fi kabaja guddaa qabu kan badheen gaddaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed badhaafaman badhaasa Noobeelii nageenyaati. Nobel Peace Prize jedhamuudhaan beekama. Kabaja guddaa badhaasa qabuudha. Badheen gaddaa Itoophiyaatu fudhate kan yeroo jalqabaatii fi kan badhaafaman ta'uu isaaniitti bara kana nama dhuunfaati miti kan badhaafame yookaan hoogganaa dhuunfaati miti. Dhaabbatatu badhaafame. Dhaabbanni bara kana badhaasa Noobeelii nageenyaa argate kun sagantaa dhaabbata nyaata addunyaati World Food Program kan jedhamu dhaabbata nyaata addunyaati dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalatti kan argamudha. Sagantaan kunis dhaabbata beekamaadha. Maaliif badhaafame kan jedhu booddee irratti deebineetiin kaafna. Mee gulantaa badhaasa Noobeelii kana bifa adda addaatiin bara kana badhaafaman itti aansitee miidiyaalee dubbifte irraa osoo kaaftee kaa Muktaar. Tole badhaasni kunniin bara 1901 kaasee kennamaa jira haga amma bara 2020 ka baranaa kana jechaadha. Gaafa jalqabu gara gosa afuriitiin jalqabee keemistiriidhaan hin kennama. Namoonni damee keemistiriitiin qorannoo hojii guddaa hojjetan hin badhaafamanii akkasumas damee fiiziksiitiin illee hayyoonni hojii gurguddaa hojjetan waan addaa uuman ni badhaafamu. Hogbarruudhaanis badhaasni kun ni kennama. Fayyaanillee damee fayyaatiin qorannoo guddaa warri godhanillee ni badhaafamu. Kanniin jalqaba irratti badhaasni kennamaa ture. Boodarra garuu bara 1968 saayinsii diinagdee illee itti dabalame jechaadha. Damee saayinsii diinagdeetiin namoonni hojii guddaa hojjetanii badhaasa kana akka argatan ta'ee jira. Egaa isa baranaa yoo fudhanne keessaa tokko isaa yoo laalle damee fayyaatiin yookaan meedisiiniidhaan namoota sadiitu badhaafamanii doktoroota sadiitu badhaafamanii Harvey J. Alter, Mikael Houghton, Charles M. Rice namoota jedhamanitu badhaafamanii doktoroonni kunniin hayyoota gurguddaadha. Wanti guddaan jarri hojjetanii dhibee tiruu hepatitis C jedhamu vaayirasii cimaadha. Nama baay'inaan ka ajjeesu nama miiliyoonota lakkaa'aman dhibee ajjeesu dhibee garmalee rakkisaadha bara dheeraadhaaf qoricha hin qabu dhibeen kunniin. Waa'ee dhibee kanaa qoratanii dhibeen kun akka ifa ta'u godhan jechaadha. Saayinsiin isarra qorannoo isaa akka sirriitti adda bahu isa qoratanii adda baasuun akka tolutti hojjetanii akkasumas qorichaas waldhaansas kana dura hin qabu. Kanaafis gama waldhaansaatiinis hojii guddaa waan hojjetanii fi namoota kanaaf badhaasni kun kennamee jira jechaadha.
lubbuu miliyoonota hambisan jedhamaniiti namoonni kunniin kajajamaniitiin badhaasa kana ka argatan jechaadha. Damee fiiziksiitiin ammoo warri argatanii Roger Penrose, Reinhard Gazi fi Andrea Gazi namoota jedhamanitu badhaasa kana argatanii gama beekumsa hawaa irratti qorannoo guddaa qoratanii namoonni kunniin beekumsa hawaa irratti jiru beekumsa guddaa waan dabalanii fi badhaasa kana argatanii jiranii. Damee keemistiriitiin ammoo waa'ee koromozoomii namaa waa'ee jiinii namaa irratti qorannoo qoratamu irratti namoota hojii guddaa hojjetan namoonni lama walitti badhaafamanii jiru. Jenfar Dudnaa nama jedhamanii fi Carpenter nama jedhamanitu walitti badhaafaman jechaadha. Namoonni kunniin lamaan gama kanaan hojii guddaa hojjetaniini badhaasa kana argatanii jiru. Gama hogbarruutiin ammoo lammii Ameerikaa Lewis Gluck dubartii jedhamtutu walaleessituu beekamtuudha. Walaloo akkaan jaalatamu sababa kanaan badhaasa kana argatteerti. Kana gayaa akkuma jette dhaabbata World Food Programmitu argatee jechaadha Muusaa. Dhaabbanni kun wanni badhaasa kana argatee barana nagaa wal qabsiisee naannoo waldiddaan guddaan jiru bakka namoonni baay'inaan itti miidhamaa jiranitti nagahaaf nyaata wal qabsiisee hojjechuudhaan biyyoota tokko keessatti uummata beelessanii harka kennachiisuun jira. Siiriyaa keessatti yaadatta kana dura waraana waliinittu jira. Naannoo sanitti namoonni akka nyaatan arganne dhugaatii akkaan arganne godhanii warra mootummaatti finqilee harka kennachiisuun jira. Hojii akkasii akkaaf hojii sanirra badhinaan hojjate biyyoota 88 ta'an keessatti nama gara miliyoona 100 bara dheengaddaa gargaaree hojii guddaa hojjate. Hojii kanatu qoratameetiin badhaasa kana argate dhaabbanni Muusaa. Eeyyani kan dhaabbanni nyaata addunyaa World Food Program kan jedhamu kun akka dhaabbataatti argate isa wajjin kan dhaabbilee 25 jechaadha. Dhaabbanni badhaasa Noobeelii kun erga badhaasuu eegalee sadarkaa dhaabbileetiin erga badhaasuu eegalee akkas jechuudha ragaaleen kan hubachiisanii. Dhaabbanni nyaata addunyaa kun badhaafamuu isaatiin biyyoota garaagaraa irraa baga gammaddanii ergaan baga gammaddanii dhaqqabaatiin jira. Biyyoota kanneen keessaa Itoophiyaanis baga gammaddanii jetteertiin jirti dhaabbatichaani. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Daayirektara olaanaa dhaabbatichaatiin baga gammaddan jedhaniiru. Daayirektara olaanaa dhaabbata nyaata addunyaa kun David Beasley jedhamu baga gammaddanii hojii guddaa hojjettanii fi ga'ee rukkisa yookaan beela addunyaa irraa maqsuudhaaf tattaaffii cimaa gootaniin ga'ee gumaachitaniin kun wanta isinitti baay'atuu miti isiniif mala baga gammaddan haala jedhuun ergaa dabarsanii fi jiru. Dhimma kana ilaalchisuudhaan miidiyaaleen biyya keenyaa keessaa fuullee fuuldura isaa irratti kan gabaase gaazexaan The Ethiopian Herald jedhamuudhaan suuraa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedii fi akkasumas daayirektara olaanaa dhaabbata nyaata addunyaa kan ta'an David Beasley wal madditti yeroo isaan wal arganii wal wajjin yeroo tokko wal arganitti suuraa isaa fudhate fuullee fuuldura isaa irratti suuraa isaanii bal'inaan ol guddiseetiin kan baase The Ethiopian Herald gaazexaan jedhamu. Akkuma ati kaafte kan dhaabbanni nyaata addunyaa kun biyyoota garaagaraa keessatti biyya rakkooleen adda addaa jiran kan akka Yemanii, Sooriyaa fa'aa, Liibiyaa fa'aa kanneen kaasuu ni dandeetta. Biyyoota kanneen keessatti biyyootiin lola keessa illee osoo hin taane rakkuma walitti bu'iinsa keessaatiin rakkoon guddaan uummata irra akka dhaqqabnee fi namni uumama isaatiin mirga nyaataa deeggarsa namoomaa deeggarsa namaaf barbaachisu gama taasisuutiin dhaabbanni kun bu'aa bahii hedduu keessa baheetiin jechaadha. Lubbuu namoota miiliyoonota lakkaa'amanii kan baraare ta'uu isaatiin kanaaf ga'ee guddaan gumaachee fi badhaasa Noobeelii nageenyaa bara kanaa injifachuu kan danda'ee fi dhaabbanni badhaasa Noobeeliitis isa dhaabbata kana filatee wanti badhaaseef kan ta'uu isaatiin bal'inaan gara fuula weebsaayitii isaatiin dhaabbanni badhaasa Noobeelii kun kan ibse. Tole dhaabbanni nyaata sagantaan nyaata addunyaa World Food Program qaama badhaafame kuni badhaasa guddaadha. Hoogganaan isaa amma ibsite kuni hamilee guddaa nuuf ta'a jedhani. Badhaasni kuniin hamilee guddaa nuuf ta'a. Garuu achumatti kaasan addunyaa irra nama ammallee nama garmalee danuu ta'etu beelaan miidhamaa jira. Kanarra walii tumsuu qabnaa wal gargaaruu qabnaa dhaamsa jedhu dabarsanii jiru. Dhaamsi guddaan isaan dhaaman tokko maal jedhani
dhibee koronaa amma nu mudate kanaaf talaalli argannee hin jirru. Talaalli barbaadaa jirra. Ka nyaataa garuu talaalli hin jiraa jedhan. Ka beelaa talaalli hin jiraa. Talaalliin beelaa nyaataa jedhan. Kanaaf kanarra wal gargaaruu qabna. Nyaanni ammoo maallaqatu barbaachisaa. Nyaanni maallaqaan bitamaa. Nyaanni jiraateef qofa namni fudhatee nyaatuu hin danda'u. Bitutu barbaachisaa. Kanaaf nuutumsaa namni nyaachisuu qabnu namni beela hamaa keessa jiru hedduutu jira waan jedhu kaasanii dhaamsa guddaadha. Dhaamsa guddaa waan ta'eef akkana karaa kanaan dhaamsa kana dabarsanii jiru. Egaa waa'ee badhaasa kana waan tokko waan waliigala kakkaafnee dubira darbinee Muusaa namni badhaafamu maal argata waan jedhu kaafnee darbinee gaarii natti fakkaata. Eeyyani kam badhaasni kun kam beekamtiidha kabaja irra caalaan badhaasa kana yommuu kennamutti keessumattuu damee saayinsii fi akkasumas saayinsii hawaasaa duratti kan kaafte gama diinagdeetiin ikoonomiksiitiin jechaadha. Namooti waa hedduu badhaasni kun faayidaa inni gumaachaa jiru. Hayyoota saayintistoota baay'een akka ba'an taasisaatiin jira jechaadha. Waggootii 119 darban keessatti saayintistoota baay'eetu wal jaalalaatiin muuxannoo faana anillee akkasii badhaafamaniitiin qorannoo isaanii gama cimsuutiin akka irratti cichan taasisa jechaadha. Badheen gaddaama Itoophiyaan badhaafamuu ishiitiin lammiiwwan baay'ee lafa dhalataa jiranii fi fakkeenya guddaa ta'uu waan danda'udha. Dhaloonni tokko namni tokko badhaafame kunis faana isaa dhaheetiin deema jechaadha. Keessumattuu gama kanaan saayintistoonni qo'attootaa fi qorattoonni hedduun dhimma kana irratti xiyyeeffatan hamilee akka argatan mootiveet akka ta'an akka jajjabaatan akka si'ooman kan taasisu ta'uu isaati. Asirratti wanti dabaltoon jiraanne yeroo qabnu faana deemaatiin jira waan ta'eef. Tole wama muraasa dabaluuf namni badhaafame badhaasni kun akkuma jalqaba irratti kaafne badhaasa kabajaa guddaa qabu. Addunyaarra dhaabbileen garaagaraa badhaasa namaaf hin kennanii garuu badhaasa noobeelii kana badhaasni gahu hin jiru. Kan dameelee saayinsii reefis haa ta'u kan nagayaas haa ta'u ka gara biraa badhaasa kabajaa guddaa qabu jechaadha. Turtii isaallee fudhatte waggaa 100 oliif turee jira. Badhaasa kabajaa guddaa qabu. Namni badhaasa kana argate maal argata waan jedhullee ilaaluun gaariidha. Akkasuma badhaasa qofa jedhamee akka bira hin darbine meedaaliyaa warqii argata. Namni badhaasa kana fi qaadhimamee mo'ate meedaaliyaa warqii ni argata. Dippiloomallee ni argata jechaadha. Waraqaan ragaallee ni kennamaa fi akkasumas maallaqallee qaba. Maallaqa dhaabbanni badhaasa kana kennu murteessanii qaba. Barana hin dabale. Kabara dheengaddaa irraa barana dabalee jira. Maallaqa Siwiidinii kiroonara miliyoona tokkoon dabale barana. Walumaa galatti namni badhaasa kana argate doolaara 9,900 35,366 doolaara Ameerikaa jechaadha. Kan argata jechaadha badhaasa. Egaa akka jenne yaa beekamtii guddaa qaba. Achumaan wanni kanaan wal qabatu wanti nama ajaa'ibaa tokko illee jira. Ragaa weebsaayitii dhaabbata kanaa irraa waan argine waan muraasa tokko asumaan kaasuudhaafi akkuma reef kaafte namni 4 yeroo 2 argate namoonni 4 itti deddeebanii yeroo 2 argatanii jiru. Hayyoonni beekamoon damee saayinsii garaagaraatiin dhaabbanni fannoo diimaa addunyaa yeroo 3 fudhatee jira. Dhaabbanni gara biraa tokkollee yeroo 2 argatee jira. Dhaabbata baqattoota dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhaabbata dhimma baqattootaati ka yeroo 2 argate. Warri didanillee jiru badhaasa kana namni 2 badhaasa kana hin fudhannu jedhanii didanii jiru. Nama Jean Paul Sartre namni jedhamu bara 1964 badhaasa kana injifatteerta jedhanii itti himnaani ani beekamtii akkana addaa kanneen ka dhaabbileen namaa kennan kana hin barbaadu hin fudhadhu jedhanii didanii jiru. Akkasumas lammiin Vietnam Le Duc Tho jedhamu innis hin fudhadhu jedhee dideera ministeera dhimma alaa Vietnamiiti. Namoonni akka deebisan dirqamanillee jiran. Jarman bara Hiitileriin namoota hayyoota isii 3 badhaasa kana argatte Hiitilerii akka hin fudhanne humnaan dhoorgee jira. Gamtaan Sooviyetii illee nama tokko badhaasa kana akka hin fudhanne humnaan dhoorgee jira. Egaa seenaalee akkanaa qabanii nama badhaasa kana hundeesse waa'ee isaa waan gabaabduu kaafnee duutarree Muusaa. Namni kun dhootu yookaan fanjii nama falaaseedha yookaan argateedha qo'annoo fi qorannoo cimaa godheen. Alfred Nobel jedhamuudhaan beekama maqaan isaa erga waan kana argateen booda qorannoo fi qo'annoodhaanii hin gaabbe wanti kun fanjiin wanti inni falaase kun wanti inni yaadee yookaan qo'atee argate kun miidhaan dhala namaarraa dhaqqabsiisu lubbuun jiraatee yommuu argutti baay'ee kan gaabbe ta'uu isaati. Akkasumas fayyaa faanas kan wal qabatu fira faanas kan wal qabatu obboleessa isaa faanas dhimmoota wal qabatanii baay'eetu jira.
waa'ee du'aa faanas kan wal qabatu isaati ragaalee an dubbise. Kan kaasan mee taasisuutu kaafte. Tole lammii Siwiidiniiti namni kun akkuma kaafte Alfred Nobel nama jedhamu dureessa beekamaadha. Warshaa qabaa. Warshaa sibiilaa qabaa. Warshaa sibiilaa kana dhawaataan gara warshaa dimaamitii oomishutti dhootuu oomishutti jijjiiree dhootuu oomishee gurguraa ture. Dhumarratti garuu wanti sammuu isaa akka jijjiiratu isaa tokko isa mudate. Obboleessi isaa du'ee waa'ee obboleessa isaa gaazexaan Faransaayii tokko baase. Daldalaan du'ee jedhee baase. Isa se'ee Alfred Nobeliin namicha du'e kana gaazexaan dogoggoraani obboleessa isaatii garuu. Daldalaan du'a jedhee du'a daldalataa. Dhootuu oomishee du'a daldalataa ka jedhe. Namichi du'a daldalu du'ee jedhee barreesse kana arge. Achi boodallee namichi kun gara waggaa 9 dogoggoruu baadha akkas turee du'ee. Durseetiin du'e jecha dunduune dursee du'uun isaa gabaafame jechaadha miidiyaadhaan kana gaafa dubbisee ilaalu adaa oduu ani du'e maqaan kiyya akkanatti na badaa maqaa kana deebifachuu qabaa jijjiirachuu qaba jedhee muratee taa'ee hayyuu cimaadha injiinara keemistiriitii nama beekamaadha taa'ee yaadee dhaamate duma nabsee hin jiru duma lubbuu hin jiru qabeenyi kiyya kun gara kiroonarii Siwiidinii miliyoona 31 ta'u qabeenyi isaa dhaamatee kanaan investimentii garaagaraa irra hojjetamee bu'aa isaatiin namoonni addunyaa waa gumaachan waan gaarii hojjetanii haa ittiin naa badhaafamanii jedhee dhaamatee du'ee koreen tokko dhaabatee koreen sun ergasii horii kanaan boondiin bitamee sheeriin dhaabbilee garaagaraa irraa bitamee hojiin daldalaa investimentii garaagaraa ittiin hojjetamaa bu'aa irraa argamuun namoonni badhaafamaa jiranii. Gara dhimma keenya isa xumuraatti ceena akkuma jalqabarratti kaasuudhaaf eeruudhaaf yaallatti kaan waa'ee filannoo Ameerikaatti taansinee gaggabaabsinee kan laallu yeroon keenyas deemaa jira waan ta'eef filannoon Ameerikaa filatamuudhaaf guyyoota muraasa tofa yeroo 7 akkasuma guyyaa muraasa ta'an tofa jechaadha. Akka lakkoofsa Awurooppanotaatti Noovembar guyyaa 3 irratti filatama. Filannoon Ameerikaa miidiyaaleen addunyaa xiribbanii odeeffannoo adda duraa godhataniitiin qabaniitiin jiru kun miidiyaalee bebbeekamotu gabaasaatiin jira. Kaadhimamtoota lamaan jidduutti ammallee waraana fakkaata tuuluma adda waraana irratti taasifamu fakkaata wantichi. Horoo dimokiraasii moo maali haga jedhamutti kan ga'u nama jechisiisa. Pireezidaantii amma aangoo irra jiran Doonaald Tiraampii fi paartii dimokiraatota bakka bu'anii kan dhiyaatan Jo Baayiden jidduuttidha kan duulli kun finiinee cimee tuufeetiin kan jiru. Jara kanneen lamaanitti kan filannoo kana eenyutu mo'ataa akkamitti mo'ataa kamtu injifataa kan jedhu gamanuma. Miira namaa hedduu uffannisee yookaan hawwiidhaan akka eegamu taasisaatiin jira Muktaar. Tole akkuma jette guyyaan hafee jiru 7 yoo guddate yeroo akkasiin caallee akka lakkoofsa keenyatti onkoloolessa 24 jechaadha. Guyyaa muraasatu hafee jira. Egaa filannoon kunniin Tiraamp White House keessa waggaa 4 turaniiru waggaa 4 dabalachuuf jechaadha falmii cimaa keessa ka jiranii. Joo Baayiden ammoo kana dura pireezidantii itti aanaa turanii bara Baraak Obaamaa isaan ammoo White House seenuuf wal falmaa jiran jechaadha. Egaa falmiin kunin cimee itti fufee jira. Humna qaban hunda fayyadamanii manguddoonni gugurdoon lamaa jechaadha. Seenaa Ameerikaa keessatti Baayiden filannoo kana mo'atanii masaraa seenu taanaan nama umrii guddaadhaan filataman ta'u. Tiraamp illee marsaa lammaffaa hin mo'atu taanaan nama marsaa lammaffaa irratti umrii ol aanaan Baayiden amma umrii isaanii gara 78ti. Tiraamp illee gaafa filaman umrii isaanii 72 ture. Isaanis amma gara 76ti. Manguddoota lamaan turan wal fixaa jira jecha Ameerikaan dargaggeessa illee baay'ee qabdi. Maaliif barana manguddoota qofa akka walitti baafte kun waan dhawaa ta'an ilaallamaati. Falmii cimaa keessa jiran. Filachoollee jalqabaniiru Ameerikaanonni ragaalee akka argisiisanitti namni miliyoona 10 caalu France 24 akka gabaasetti namni miliyoona 10 caalu sagalee kenneera haqa ammaa. Seera isaanii keessatti namni gaafa filannoo san battala san dhaqee filachuu hin dandeenye dursee filata lafa jala jechaadha. Osoo hin argamne karaa poostaatiin filatanii ayyama argachuu qaba namni kunniin. Isteetii hunda miti isteetii 16tu seeraan nama akka bakka hin jirre filachuu danda'aniif yaada seera kennaniitu jiranii. Fakkeenyaaf isteetii Kaalifoorniyaa keessatti guyyaa 29 guyyaa filannootiin dursanii guyyoota 29 sagalee kennuun akka danda'amu isteetii Arkansas jedhamu keessatti guyyaa 15 fi Alaaskaa jedhamu keessa guyyaa 15 akkasumas isteetotiin biraallee guyyaa qabanii
haala kanaan filataa jiranii namoota dhukkubsatan ka gaafas achi dhaquu hin dandeenye ka amantii isaanii achi dhaqanii filachuu isaan dhoorguu loltoota biyya alaa jiranii nama barumsa irra biyya alaa jiru sababa garaa garaatiin namoota jiran jechaadha ka filatanii Muusaa amma OER hadraan akkuma atuu ba'a. Hadraan baay'ee OEtiin jira kana faana kan ajandaa guddaa walitti kaasaatiin jiranii Tiraamp yeroo baay'ee jecha arrabaatii fi jecha miira namaa tuquun beekamanii mugaa jedhaniin yeroo baay'ee yoo waamanii Joe Bideniin the sleepy Joe Biden jedhaniitiin waamuun hin mugaa dhaabbatatti nama muge maaliif filattanii kan jedhudha. Kun horoo dimokiraasii Ameerikaa fiixetti dagaagee jaaree gufufee gajafee burkuta'aa jira moo dagaagaa jira kan jedhuufis gaafii guddaan kan nama kaasisu ta'aatiin jira. Akkanatti wal arrabsuun kun arrabaa wal waxaluun kun duudhaa dimokiraasiitti immoo maali kan jedhus namoota baay'eetu gaafata. Kanarraa ka'uudhaan dimokiraasiin Ameerikaa kun garamitti deemaa jira kan jedhanis xiinxaltoonni baay'een haala ittiin kaasantu jira jechaadha. Tiraamp irratti Joe Biden wanti kaasaatiin jiran inni guddaan waa'ee weerara dhukkuba koronaa kana qolachuudhaa fi qolachuu dhabuu irratti akka ajandaa guddaatti irratti dhiyeessaniiru. Akkuma yaadattu tibba kana keessa Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp vaayirasii koronaatiin COVID-19 qabamanii erga yaalamaniin booda achiin booda amma fayyanii jiru kan jedhamus osoo oolanii hin bulin akkamitti ariitii akkamitti sardama akkamiitiin akka isaatti fayyane ammallee gaafii kan ta'u yoo ta'es achi gara dorgommii isaaniitti bakka addatti daangeffamanii dirqisiifamanii turan irraa didaniiti gara masaraa White House-tti deebi'uu isaaniiti. Maatiin isaaniittis kana faana kan qaban amma haati warraa isaanii Melania Trumpis kana faana akka isaanii yoo ta'u baates odeeffannoon jiraachuu baates qabamaniitiin jiru ammallee kun wadhaanamaatiin jiru bakka turtii keessa jiru. Mucaa xiqqaas qabu manguddoon dullacha xamma kaafte kuni pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp daa'ima reefi lafaa guddataatiin jiru ka umurii 14 tokkos qabu innis qabameetiin jira. Baaroon Tiraamp jedhama dargaggeessa reef lafaa dhufaatiin jiru isa keessattis tibbuma kana keessa vaayirasiin koronaa kun argameera. Haadha ofii wajjin yaalamaa akka jiruu fi bakka turtii addaatti kan jiru ta'uu isaati. Garuu filannoon akkuma amma duratti ati kaaftetti karaa poostaatiin karaa meeliitiin filatama. Kana faanas sodaanis jira jechaadha. Tiraamp osoo mo'atamanillee akkaataa amma godhataa jiran kanatti masaraa waayetti gadi lakkisuu laata. Dimokiraasiin Ameerikaa kun maal ta'a kan jedhus xiinxaltoonni siyaasaa idil addunyaas kana faana wanti kaasaatiin jiran jiru jechaadha Muktaare. Irra jireessaan amma Tiraamp irratti xiyyeeffatanii jiran warra adii irratti xiyyeeffatanii jiru sagalee isaanii argadhaa abdii jedhu guddaa qabanii warri dimokiraatota ammoo warra hagoo maayinoritii warra jedhaman isaan irratti xiyyeeffatanii jiru. Warri laatiinoo gara harka 13 ta'anii warri gurraachotaa gara harka 12 ta'anii warri eeshiyaa harka 5 ta'anii warra kanneen irratti hojjetaa jiranii warra adii hafees Tiraamp wal irraa qoodamanii warri maayinoritii yookaan warri hagoo kunniin gara harka 1/3 ta'anii egaa karaa kanaan hojjetamaa jira. Haa ta'uuti sagalee qorachuuf yaaliin jira. Ragaaleen baan tokko akka argisiisanitti namni irra jireessi lakkoofsi harki caalu Baayidanii filachuu akka danda'an wanni argisiisu jira. Haa ta'uuti kunillee sagalee dhumaa jechuun hin danda'amu. Ajandaan garaagaraa yeroo hafan keessa uumamee kana jijjiiruu hin danda'a. Egaa wanti olii galaa jiru kana fakkaata Muusaa. Egaan hordoftoota keenyaan qophii sona miidiyaadhaaf qindeeffannee dhiyaannee kanumaan gammaan hordoftaniidha. Torbaan immoo dhimmoota kanneen birootiin walitti deebinaa. Dhimmoota kanneen qindeessine isinii dhiyeessaatiin kan turre ani Muusaa Huseen. Ani Muktaar Huseen. Hanga torbaanitti ogeeyyota istiidiyoo OBN faana ta'uudhaan nagaatti isiniin jenna.